Share godhaa biraan dhagaa adarraa keessan. Yaa kee kiyyaa koo, yaa lubbuu koo, eenyu jalaa miila dhoofna? Miila jalaa dhaa kan jettu, eenyu jalaa miila dhoofnu? Miila jalaa dha'ee miila jalaa fannisee jechaa jira amma kee kiyyaan jechuudha. Walumaa galatti. Yaa kee kiyyaa, dhiira kamtu biyya jira miila jalaa dhaa amma? Amma ati amma Oromiyaa tana gadi buuteen beektu baay'ee. Oromiyaa tana amma ati keessaa erga baate turteetta. Amma Oromiyaa tana gadi buute, dhiirri qallaan Oromiyaa keessa hin jiru siin jaa bara. Kee kiyyaa koo, dhiirri akka jiru Dubaayii jira. Maammadoon akka jirtu Dubaayii jirti. Eenyuun miila jalaadhaa? Eenyu jalaa miila dhoofna ammoo kee kiyyaa? Hin ta'uun jedhe, wanni kun hin ta'uun jedhe. Ho'o, nuti amma romantic barbaanna baay'ee. Artistoonni Oromoo kun amma nuu hubadhaa nuyiif. Yaa fiqir fiqirii, romantic romantic. ምክንያቱም barri bara dhumaatirra jirra. Kunoo lolli addunyaa lammaffaa walirratti kaase, kunoo aalamni wal fixaa jirti. Isin immoo ganaa miila jalaadhaa, luka jalaadhaa. Artistoonni Oromoo kun maal, isin qabsoo malee hin beektanii? Sirba jaalalaa nuu sirba, romantic barbaanna. Walumaa galatti kee kiyyaa koo, sirbi kee garuu otoo qabsoo ta'uu baatee jaalala ta'e silaa bareedaa ture. Amma akkamitti sirbina kaa nuti sirba keetiin? Jiraachuu feena hoo? Akkamitti sirba kee kanaan sirbina amma? Ammaan ol ka'ee jalaa buuti, jalaa kuffisi yoo jedhan dhaa'inna kuffisani. Maali kee kiyyaa koo, nuun taraddaatu ati nuu taraddayi malee, my brother. This is no good. This is fair. Dhayi jala ijoollee hiyyeessaatiif qawwee bittanii laattu. Ofii immoo akka xaddee holqa Sudaan jiraattu. Kayi cabsi, ajjeesi, miilla jalaa rukuti. Maal abbaa ishee sodaatta, nama hin jiru duuti. Jettanii mana waamnaan qeerroo meeqa gayyaa'ee kitila darbe beeki nyaata rasaasaa ta'ee. Isa du'e maal goota, kan qaama dhabe kumaa. Beenyaa miidhama isaatii kan hin argatin umaa. Ati jiruu mijataa ijoollee keefuu keesse. Biyya developer ta'e Washington DC teesse. Ana dhala hiyyeessaa manni kiraan dararu. Maaliif lafeen koo cabuun duuti koo sin mararu? Jedhee himatu malee ati ofii maan beekin. Isa bu'aa jiraatu dogoggoree osoo hin seeqin. Eebuu aangoo baafachuuf dhiiga namaan barbaadin. Oromoon dammaqeera, akka duriitti hin yaadin. Maatiin gaafa wal dhabu walumaan taa'ee hiika. Isa dhuunfaan maraate qofatu gola hormaatti fiiga. Isa iyyuu ni hidhata, firri firan gadhiisu. Malee darbeera beekii barri dhiigni aspaaltii jiisu. Dubbii baatuun dadhabu, garaan waan meeqa baatu jedhee namni cadhisnaan sila maaf gowwaa seetu? Osoo guggubee wadduu roorroon bitaa fi mirga gubataa sesseeqannaan akka kaayyii misingaa, Oromoon dammaqeera gaaf jettu galoo keenna, beekaa rimdhee jiraanne malee yoom rafnee beenna? Roorroo rakkoo jireenyaa rakkataa cabsu ceekuu, gubaa garaacha beelaa kan quufe namaan beeku. Mee akkasinuu jettan, qeerroo hiriira dhumte namni yoo yaases sobee, rasaasni jarri dhumteeni sila samii garroobee? Abalut sobee yaasee ficcisiise gaaf jettan, hayyee sobamee yaa'e, isinoo maaf ajjeeftan? Qeerroo gaafas dhumatte eenyu si hoo manaa yaase? Isin qawweetti qabee warri sammuu facaase. Maraafuu warra morkaa balballi banaa bulaa, wal jalaa dha'uu dhiisaa, dandeettan walii galaa. Ammas gaaf bayi jedhanii akka fiigee hin baane, akka kan fiigee ba'es irbaata du'aan taane, furtuu furmaataa ta'uun waldhaanee madaa sabaa akka ka'aan hin kaane, akka bayaan hin baane isintu godhuu qaba.